Hirmaannaa barnoota lammaffaa dabaluuf xiyyeeffannaa mootummaan kennee hojjechaa jiruun gandoolee baadiyyaa aanaalee godina shawaa kaabaa adda addaa keessatti manneen barnoota sadarkaa lammaffaa ijaaramanii tajaajila kennaa jiru. Manni barumsa sadarkaa lammaffaa Caagaal aanaa Giraar Jaarsootti argamuu fi manni barumsa sadarkaa lammaffaa Muka Qulee aanaa Dagamitti argamu immoo kanaaf fakkeenya gaariidha. Manneen barnootaa kunneen yeroo ammaa ijaarsi isaanii guutumaan guutuutti xumuramee tajaajila kennaa jiru. Manneen barnootaa kunneen ijaaramuun isaanii immoo carraa barnoota sadarkaa lammaffaa dhiyeenyatti akka argannu nu gargaaraa jedhan barattoonni manneen barnoota sadarkaa lammaffaa Caagaalii fi Muka Qulee OBN dubbisee tokko tokko. Jubbulaan keenya fagoo deemanii barachaa turaniyyuu kun immoo dhiyeenyatti arganne barumsa kana hordofaa jira. Qabxii gaarii fiduudhaaf tattaaffachaa jira amma qimii jechuudha. Nuyi carraa guddaadha asitti banamuun isaa maatii keenyas hojiidhaan gargaaraa akkasumas immoo asitti soorii siyaatiin keenya nu jala hanqisaasa'in barachaa jira osoo hin rakkatin. Haalli baruuf barsiisuu nuuf kennama jiru haalan kan namatti toludha. Yeroon keenya gubateen beeku haala gaariidhaan barachaa jirra. Kun immoo barattoonni asii kun manni barumsaa keenya kun asitti nu baname asitti warra keenya hojii gargaaratti barachuun keenya gammachuu guddaas nutti dhagamachuudha. Gandoolee baadiyyaa aanaalee godina shawaa kaabaa garaagaraa keessatti manneen barnoota sadarkaa lammaffaa sagal ijaaramaa turanis yeroo ammaa xumuramanii tajaajila barnoota kennaa jiru. Akka waajjira barnoota godina shawaa kaabaatti abbaan adeemsa hojii fooyya'insa manneen barnootaa obbo Nugusee Adaree himanitti. Piroojektii biiroo barnoota oromiyaatiin sagantaa piroojektii amma gaggeeffamaa jiru kanaan waliigala 45 kan keessatti barattoonni 39 ol kan ta'u yeroo ammaa barachaa jiran. Kanaaf bu'aa guddaan taasise keessa haalli baruuf barsiisuu mijataa akka ta'uuf teessoo gaariirra kutaa gaariirratti barachaa kan jiran waan ta'eef kun akka guddina keenyatti bu'aa gaariidha jennee kan ilaallu jechuudha. Manneen barnoota sadarkaa lammaffaa aanaalee godina shawaa kaabaatti ijaaramanii hojii eegalan kanneen dabalatee godinaalee oromiyaa garaagaraa keessatti immoo manneen barnoota sadarkaa lammaffaa fi qophaa'inaa walumatti 180 bara 2008 irraa eegalee ijaaramaa turan ijaarsi isaanii guutumaan guutuutti xumuramee tajaajila eegaluu hoogganaan itti aanaa biiroo barnoota oromiyaa obbo Alamaayyoo Asaffaa himaniiru. Manneen barnootaa kunneenis baasii birrii biiliyoona 3 caaluun kan ijaaraman yoo ta'u hojiin itti aanus meeshaalee barnoota adda addaa guutuun qulqullina barnootaa caalmatti mirkaneessuudha jedhan. Gamoo barnootaa qofa ijaarree dhiisuu miti. Faasiliitiiwwan barnootaa achi keessatti guutamuu qabu guutaa jira. Kan laabiraatoorii qabu, kan mana kitaabaa qabu, kan ammoo kutaa bulchiinsaa qabu, kan daree barnootaa qabu in ijaarama. Kutaan ICT kan jirun immoo jira, innillee kompiitaraan kan guutamu. Kuni guutaman jechuun immoo reeshoo barataa fi daree gadi buusa. Lammaffaan ammoo qulqullina barnootaa ijoolleen teessoo gaarii irra teechee yoo barnoota ishii baratte sirriitti barnoota isaanii fudhachuudhaaf hin gargaara. Haaluma wal fakkaatuun kolleejjiin barnoota barsiisota fiichee baasii birrii miiliyoona 100 ijaaramaa ture xumuramee tajaajilaaf qophaa'eera. Xumuramuun ijaarsa kolleejjichaa simannaa leenjii ogummaa barsiisummaa kan caalmatti dabaluudha jedhan diiniin kolleejjii barnoota barsiisota fiichee obbo Salamoon Hayilamaariyam. Kolleejjiin kun akkaataa kanaan ijaaramee bifa qulqullina qabuun humna barataa simachuu danda'u. Inni dabalaa lammataa leenjiin as keessatti kennamu haala mijataa keessatti iddoo maateriyaalii guutuun jirutti qulqullinni leenjii sammuu masanii barsiisaa gahaa gahumsa guddaa qabu eebbisiisuu dandeenya.